ربي ورا بينا ترجي بيسان قدافي أنا ورمو دلقتني جالد والله ما نسا بينا ترجي بيسان قدافي دلقافي أبشر أي Oggaatan uffata aadaa ishii uffata aadaa Harargee firii hindu qabanii fi. أنا أرجع أنا متي كبعد أرتي هم قطعوا دنين كبا kunneen uffata baala yoo uffatte هاي فندق كيسان شير Kingi لايك Kamal. قدودن Kingi Kamal yoo kunneen uffata baala yoo uffatte guututti anatti ispoonsara irraa ta'a. Kuulle waan asi jedhu kuulle Kingi Kamaal jala deemi karaa baalee kootu. Lasiree argilu boose lakkoofsa argilu biyya san fada. قوم نجار لما شان Ishii si ergara foqan kuulle. لا ليسمي لما شيء لا دقي لما شان سينا دلق كل وفتا عدا بالي ملو ريسبونسر راتاي لا، لا. أنا ريادي إرجع أكاونتي بياسي إرجع غتي إرتينك Aadaa baalee qofan fedhu aadaa baalee divaarsii bakka takka naa bite malee wallahi. Ani saalamee Kuulle aadaa baalee firadhu aadaa baalee dansaadha. baalee versii bakka takka naa bita hoggaan takka qofa naa bitanii takka dhiisan uummata kana addan baasu. akkana Kabaalee sii bitaan an kabaalee sii bita kaarsi nama sii barbaadu. hayyuudha bar Bakka takka naa bitan. akkana لما شان كبالي كأرتي أبيتو Diddee نبو بالي مو diddee eegasiin diddee hin godhu dhiisi. Ani kabaalee bita an kan baalee bita. Gurbaa kana naarni rambaa rabbis daadha. Gurbaa kana lama shan gaafa uffata naa bite moo. Qiyaama rabbii dhufu wallahi. Lama shambarri filaawara tokko kinu. Maana diddee duraanaati. Sinti jedhu. Maaki kuulee maan si gooti kuulee isa si geessiti. Kuulee isa geessita kana. Shamsiyyaa. Guyyaa meeqa dhufeen jara keessa na bulchiteetti. Shamsiyyaa tumee amma uffata baaleeti uffata arsii dhugatti qubna gari naa biti. Hedduun jaalladha qaba. Rabbi gudda sii bita kabaalee sii bita. Arsii yoo. isiin Kaarsi arsiiti Kingi Kamaal maan si ispoonsara si haa ta'u. Wallahi kamunni bitallee nama akkam seete gara laafeessa. Wallahi ijoolleen arsii kamaal ma'anaa isaan beeytanii bara. Ani garuu waan tokko ifee miti dhugaa. Dhugaa rabbii kuulee dhugaa kee baanta dhugaa akka malee gara laafisa nama gaariidha. أنا بلش تتبنى سيول ستة كان أقول بالله أنا في بدر تتكلم بيكوي Wallahi tarallee taphuma afin jee kamaal wallahi harka nan fuune garuu kamaal nama gaariidha. Hedduu nama gaarii wallahi namni isaa arjaa fi miskiin hin jiru. Lafa Wallaahi dhugaa jedhisan sana je wallaahi nama gaariidha. Garuu kuulee bakkinni dogongoree maasita gabaabaadha. Gabaaba gara guddaa. jadi buya mata karka si fude beka ni wana bila wallahi harka nan fuune bu fadhe harkan fuudhu wallahi harkan fuudhu naman. Oromo tiragana bay wallahi akasitti tinaim Wallahi kamaal harka nan fuune akkana nyaata akkana narfaa naa kaa'e. Oromoo fajandaa darbine mana wallahi. Guyyaa takka qoyi Kingi Kamal guyyaa takka siree waliin ciftanii maaliif hin seenneesi? A'udhu billah. Kuulee atiin gadi baatee atummaanii oomaa hin danda'u hin jenne. Salfaan isa Oromoo fajandaa darbine Oromoon akkasumallee hin dammaytu. Mubaarak musammaa ta'u jendaa haaraatti uuma ni beeyta. Meechisi kaamu yeeqa meechisi kee. sitti barede Baasi jaakkesa nu fura jaakketa baasi. Kingi Kamaal jaakketa fura baasi. Jaakkata baasii awwaala. Sirraan bareedu jaakkinni sirraan bareedu. Hin bareedu jaakketii hin bareedu. la daketi wayi wayi Abbaan qabeenyaa kana Kuulee hin bareeda rabbi sodaadhu jaakketii hin bareedu. La jaakkata sana qabadhu wanti sirraa bareeda. Akkan. haye let's go Wallaahi baas jaakketa fura. ايش يبقى سنكم Uummanni arsii kun dhabee dhabu suufa tokko hin dhabuuru wallahi. Yaa rabbi arsii yalla najjeesi arsii yaa rabbi dachee arsii irra nagalchi. انا دلوقتي ارسي ميران بربادين ارسين ارسا فيتي كفلتي كولونيك يا جلاي مسينتا Narra gabaabbatta kamuu kiyya narra gabaabbatta dheeraan barbaada. لا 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 انا ديرا بولا برادا داندا بلا بولا اني مسلالي كايا دا من Ati شكرا sheetaana sanarra dheeratta. Kuulee onni inni badeef maasita kuulee hin gabaabatee garaatti irra tare.
لا دلها اللي بتقرا كان أصلا سبورتي اللي لكم ولا مثلا guyyaa har'aa isin yaadachiisuu fi galma isin argitan kanatti qophoofnee waan asii argamnuuf mana obboleessa keenyaa milkii faashin ka jedhu eebbisiisuu fi sa'aatii xiqqootu nu hafaa sagantaan eegaluu fi namni gara galmaa dhufaa jira salaata ishaayitiin booda jabaadhaa nama baay'ee kana keessa warri makkaa irra caalatu warra biyya kanaatti nu hordofaa kuulleellee dhufuudhaaf yoo dandeetti hawalaa jirti. Akkasitti quba qabaadhaa jechuun barbaada. Hayyee itti fufa. Uuzi akkasumatti farajela. Sadhuutiin ta'in dhufin jenni. Inna qabdi. Yaa lama shan. Ati maaliif ta'e achi ijoollee teenya shabaaba babbareedaa kana tokkumaan fuun. Kiingi Kamaal amma si tuffate jechuudha bakka kanatti lama shan si tuffate. Dhiisi lama shan ilaalamu irra Kiingi laala. Kamaal nyaatu namatti hin dhiisu cinama deddeema maal godha? Sirraa nama eega, fuulleerraa nama eega. Ani dhalaan Oromoo hunduu jaartii tiyyatti beekaa bara akkanumaan itti bubbu'aa jirtan malee. ati wanti da ati Sheekh Hussein madala furtan fuudhe Ani dhalaan Oromoo hundi jaartii tiyyatti beekaa akkanumaan natti. Sanii miti kuulle gaafa wayi tokko intala tokko fuudhee bari mana keessa ariite biyyatti. Taalaan tokkotu. kuban qabame Yalla jabaadhaa kana taaf godha. Taaf koppiliinki godha beeksisa kanallee nu beeksisa. Amma nama tokko hay areeda firaati keessa xiyyaan areeda xiqqeeffate hay alla areeda firaa buri shamsiya Bari kuulle dhageenye faaxoo chelleen hin dhufti ani bari faaxoo chelleen hin dhufti achi keessa faaxoochi barbaadu fedha. dhageetta kulle Shamsi lubum Yoo baalee. akkan. Maashaallah arabaaleen tokko nafni maa. Ijoolleen baaduu hin babbareedini lubbu. Baay'ee tokko bari ani hin beeku maleekum akkamitti ijoollee baalee tan uume ani hin beekne bari. Kunillee baalee. Baalee maa kabira baalee malee kabira hin jiru. Kuni xuuccaa qabaayu kuni dalattiin isaatu hamaadha. Kuni shawaayeedha lakke baalee miti. Shabaabiine. Garuu Kiingi Kamaal waan an jedhu ijoollummaa baalee tan maleeka kamitti uume jedha bari. Kulleen buutanatti. ما أبو كمان أيسي سلامة غابت شو بربادن Kullee dubbisuu barbaadda. كله ونادر كله In dhufti namatti dhufe. كله ولدبس Hundi keessanuu taap koppiliinki godha. Baxaamitti sagantaa onlaayinii bifa bareedan raawwataa jirra jennee abdannaa. Sagantaa beeksisaa kanarratti namoonni hagana baay'atu argamuun baay'ee dansaa ture. Hubachiifni nu goonu immoo kaayyoon keenya guddaan guyyaa har'aa mana obboleessa keenya milkiitu asitti eegalamaa keessummoonni seenaa jiru. Yeroo gabaabaa keessatti sagantaan keenya ni banama. Uffata aadaa agarsiisni uffata aadaa ni jira. Uffata nyaataa aadaatiitu jira. Sagantaa badhaasa garaagaraatu jira. Akkasuma keessummaa kabajaa kan ta'e artisti Ibroollee Ibsaa Ibroollee asirratti argama. Yoo kana jennu hin sirbisiifna osoo hin taane keessummaa kabajaa laaqana goonee asirra affeerree jirra. Kabajamaa ulfaadhaa. Bakka feetan jiraattanii obboleessa keenya akka sappoortii gootanii abdii mee uummata kana waa jedhan. Kiingi Kamaal uffata baalee ispoonsara sii ta'oo? Abdiin isin dubbisa. Abbaan mana uffata aadaa fi ammayyaa milkii faashinii waan jedhu qaba jedha. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا تبليين تجي عندي كيسانو دعائنا أقولا دعائنا نبرة دعوة التانس ولا نموني وامي كي يزمبرا هنجاي يولا اللي توري ما كجرتن أكن عرفتني أمو أكس موروني وامي كي لقيتني جرتن الدفع على كلمة كوتا سكنتان يقالوا في سنينجرا هندا كيسانو أفيرم تاني جرتو سنينجرا Kana ulfaadha galatooma kun abbaa mana milkii faashiniiti. Akkasuma mana itiyoo reesturaantiiti Mimi Market. Bisinesa hedduu qabanii
Racaalaan keessan ani itti milkoomne jiraayyuu gara onlaayiniitiin gurra nama hedduu buufnee namni hedduu akka bizineesni guddaan makka keessatti hojjetamaa jiru akka manni uffataa jiru akka manni nyaataa jiru waa hedduu akka jiran guyyaa har'aa illee isa eebbisuuf akkasitti argamnan vaaraal akka bahu viidiyoo keenya dalagaa mana kanas fooloo godhaa nus jajjabeessaa obboleeyyan keessanis jajjabeessaa awwal maal jetta Afrikaa. King Kamal yeroo tokko dubbadha eegi King Kamal